Nageenyi Waaqayyoo isiniifaa ta'u, hordoftoota koo akkam jirtu? Nagaa jirtu? Kallattii jirtan hundumatti nageenyi Waaqayyoo isinaa gaggabu isiniin jedha. Ani baay'ee nagaa koodha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isinis akka nagaa taatan abdii guutuun qaba. Nageenyi na bira jiru isin biras akka jiru abdii guutuun qaba. Waaqayyo biyya keenya nageenya isaa nuuf haa baay'isu, tokkummaa jaalala nuuf haa kennu. Egaati gara dhimma kootitti yookiin wantan qabadhee dhufettiin darbiniin duratti warroonni maatii koo taatan laayik sheer gochuudhaan jajjabeessaa. Warroonni immoo maatii koo hin taane maatii koo ta'uudhaan nutti dabalamaan isiniin jechuu barbaada. Egaa guyyaa har'aa viidiyoo maal qabattee dhuftee kanaan jettanii yeroo hundumaa gaaffii na gaafachaa turtan jechuudha. Gaaffii sunis maalidha? Akkuma beekamu waa'ee Makoodii na gaafachaa turtani. Waa'ee obboleessa keenya Makoodii namoota hedduu gama keessattiinis gama koomentii jalaatiinis namoonni hedduu na gaafachaa turani jechuudha. Egaatii har'aa dhufaa jiru osoo sobni itti hin makaamiin isinii qabaddee dhufeen jira. Warroonni na gaafattanis immoo guddaa galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuudhaa fi namoota hedduudha kan na gaafatu gama keessattiinis ta'ee akkasuma qaldeetattis haa ta'u akka dhugaatittis haa ta'u namoota hedduu na gaafatu jechuudha. Garuu namoota kaawwanis dhugaa jirutti nama namoota kaawwanis itti qoosetu kan bira darba jechuudha. Egaa har'ammoo dhugaa jiru isinii qabaddee dhufeen jira yoo fudhattan jechuudha. Makoodiin maal sii ta'a? Jaalalli keetti immoo obboleessa keetti immoo firooma qabda immoo maalidha jettanii na gaafattu dhugaadha. Namni tokko tokko gaaffiiti ta'uu danda'a jechuudha. Gaaffii keessaniif immoo galatoomaan isiniin jedha. Egaatii har'ammoo dhuguma jirtuun isinitti makaa? Yoon kolfummoo waan qoostuu isinitti fakkaateni? Viidiyicha immoo dhaggeeffattanii haga dhumaa dhaggeeffattan malee koomentiin barreessanaadha. Yoo osoo haga dhumaa dhaggeeffateen muddamtanii koomentii yoo barreessitanii dhumarratti yookiin immoo wanti haaroofti jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu immoo muddamtanii koomentii hin barreessinaadha. Haga viidiyoo dhaggeeffattanii xumurtanitti isiniin jechuun barbaada. Wanni hundumtuu immoo tasgabbii barbaachisaa miti. Akkasii yaa rabbi nan hima moo nan hiisa? Dhaggeeffachuudhaaf qophaa'aadha. Dhiifama Makoodiidhaan akkuma isin jettanii anaaf Makoodiin jaalalleedha jechuudha. Jaalallee dirayyuu dabarree abbaa manaatiif haadha manaadha. Ijoollees ilmoos walirraa argannee jirra. Annaa gizee barannu wal barre jechuudha. Gizee xiqqashummaa ta'anittis wajjin guddanne. Naa barannaanis immoo gizee barannus immoo mana barumsaa tokko baranne. Annaa jaalalaaf immoo kan gaafate ana jechuudha. Kiseessanitti Makoodiin baay'eetti nama cimaa akkasuma immoo baay'eetti bareeda. Annaa laaluu barumsa barachuu hin dandeenye jechuudha. Kutaa keessa taa'ee barumsa barachuu hin dandeenye. Ani isuma laala. Gizeenni ol ba'ees gadi ba'ees ol seenus gadi ba'us isuma laala. Suma barumsa barachuu hin dandeenye. Achi jaalala dhiyeessee fi xaalayaa barreesseen itti kenne jechuudha. Xaalayaa barreesseen daftara isaa keessa godhee achi xaalayicha san immoo dubbisee innis immoo gaaffii kiyyaa fi nan qaanessineen haa deebisee. Akkasuma suma jennu ani galgalaa ganamaa xaalayyuu moo osoo hin barreechuu barumsa hin baradhuu ani yaadni kiyya isuma barumsa kufee jechuudha. Innaan barumsa kufu immoo jaalalli isaa natti cimaa waan dhufeef barumsa san nan dhiise gara wal fuudhutti deemne. Wal fuunee mana tokko hin galle. Achi ijoollee mantaa nan da'ee fi kazaan immoo inni hojiidhaan iddoo biraa na biraa deeme jechuudha. Inni iddoo biraa na biraa deemnani adda koo taa'uu
انتا وجدين غربية دبي كان دفيت ان ان غربية دبي دو كان سمو بكا اكست ولين تريتو دا اكسن سنين تدا دو كان سرتو كانوا ما يا ربي كو حق امانا كيف جات برتري لكاتي وانتنا كما ما ساتوري كوسرا انا مكوتيني جالل اسمتي أبا منا فعلا منا اسمتي أنا ما كودين أبلي سكو سلوكاتي جدولا أنا ما كودين أبلي سكو سلوكاتي ورون دكون قرتني تس لوكار بتشوف واحد دو نمون دكو دكو جتة دكو دكو نانزل أنجز جدولا لكن ركون كابو نمني ولتنياتو كلاتي دكو بيسا ولتنياتو جدولا أنا أقول لك yaa ugaafi keessan deebii ta'a jedhee yaada osoo gara biyyaa hin galiin deebii kana nu deebisii baruu qabna atiif makoodiin walitti dhufeenyi keessan baay'ee cimaadha garuu maal olii taatan akkas akkas naan jettu namni kan walitti dhufuuf yookiin kan wal jaalatuu fi kallattuma tokko bichaadha barqitaani makoodii hedduun jaaladha jechuudha maalif dhiifama obboleessa tokkoon qabaa obbolichasani hedduun jaaladha jechuudha har'an jaalatini innis hedduun jaalata anis hedduun isa jaaladha isan na barsiisa ani xiqqoo ta'ee abbaa koo hin beeku abbaan koo ijoollummaadhaan narraa du'ee abbaa koo diimaa ta'ee gurraacha ta'ee malkii isaa hin beeku jechuudha ani arginaan obboleewwanuma dhiiraa koo kanan arge obboleewwan dhiiraatis baay'ee hin qabnu naa obboleessa koo kana akkuma abbaa kootitti ilaalaa ture baay'een isa jaaladha innis akkuma akka obboleetti osoo hin taane bakka jaalalli naa qabu adda jechuudha. Anis immoo akkasuma isaan na barsiisas osumaan akkas jennu osuma taphannee waliin hin quufin osuma bakka jaalala obbolummaa maal jedhee isinitti immoo hin ulfaata jechuudha. Inni na biraa gara rabbi deebi'ee baay'ee tokkoon gaddee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko gaddee natti dhagahame maalif akka abbaa kootitti bakka abbaa kootis bu'ee bakka obboleessa kootis bu'ee ayizoosh naan jedhee bakka nani rakkadhetti na bira dhaabbachaa ture jechuudha. Na guyyaan hin taane umrii dheeraa waliin jiraattan hin jenne namni gaariin duruu addunyaa kanarra hin jiraatu jechuudha. Obboleessi kee kun na biraa boqotee baay'ee tokkoon gadde dhugaa dubbachuudhaaf iddoo obboleessa kuusan nama naaf dhabee barumsa inni akkasitti baradhu naan jedhee naan lolee waan hunda naaf guutee akkanani bakka yaada garaagaraa keessa hin galle na gorsee karaa gaariirra na oofu nama akkasitti na bira dhaabbatee na jajjabeechusan nan dhabee barumsa keessaa nan bahe jechuudha. Barumsa gallakkisee gara biyya kanaa kanaan dhufe bakka abadan obboleessa koo obsuu hin dandeenye jechuudha. Gaarraa kana obboleessa koo abadan obsuu hin dandeenyes irraanfachuu hin dandeenye jechuudha. Waa'ee isaa yoon kaase yeroo hundaa nan bo'a. Bakka waa'ee isaa kaase taanaan dhukkaan maqaa isaa kaasu miti yaadadheeyyuu himaatu na dursa jechuudha. Maalif namatti dhiyaatan tokko isintu beekaa waan ta'eef akkasii sanirraa kan ka'e gwennaan guyyaa duraa makoodiidhaan wal baru akka waan obboleessi koo naa galee natti fakkaate jechuudha. Makoodiif akka obboleessa koo sanaan buufadde hedduun jaaladhas dhugaa dubbachuudhaaf. Anis immoo hiriyaa qaba. Makoodiin hiriyaa jaalallee koo miti. Ani immoo jaalallee qaba jechuudha. Yoo waaqayyoo jedhee gara fuulduraa gara biyyaa galee waliin gaa'ela keenya gaggeeffannee tokko taana jechuudha. Makoodiinis qaba, anis qaba. Anaaf makoodiin immoo abadan kana walitti dhiyaanne. Jaalalli keenya immoo jaalala obbolummaa keenya har'aaf osoo hin taane haga dhumaa, haga lubbuudhaan addunyaa kanarra jirrutti anaaf makoodiin namni kamuu gargar nu baasaa jedhee yaadee ni yaadu jechuudha. Wanta addaa nu baasus hin jiru. Waaqayyo immoo wayii fuulitti nu fide jechuudha. Yookiin immoo obboleessa koo kana irraa fichiisuuf walitti nu fide ta'uu danda'a.
كناف مقودين جالالي كوزبتي وبليسا كوزا لقادا وري نقافة تنس قلتوما ورمو توكو تاو كيسان بربانا ربي توكو سنا تاسو جتن ويبس تنس كتا قلتوما مالي في جالالا نوكابدا نغر سيستان ولي همين يفي متي كان نقافة تنقا جرو بروفي لقان جرومو كانا كانا اسرين جتون جالال داو بلو تاكو جالالي كوف مقودي جالال او بلو ماتي لقان دوبة تراف كانان ميديا كانا رت دوبة لجالا كيسا كوتي هدو نسا جالال دا هدو نسا كاوة جاجو Duga, baka, jamal jadi dua cuci, akan dua dona nadi baju cuci. Icha, online ni rada be, itu ni pada duga rapi dua cuci, abis cuci itu tak kau ni pada. Injalat duga, kerana tu kau kadi muncul berbaru, itu ni sajala, itu ni sekhawa jadi cuci, itu gudan sah kawa. Na, kerana fundrat semua, san kualu agarre, seretikan seni seni ujian thapa nuta. Akasen sini jujur berpada, nama kodi nama bayi nama garis, nama negor su Yunaris. Bazo ani bias teh, asit teh teh. Ulit ulfenya jolit iratina dra ulit ulfenya. Wentan Maria do wentan ujudu, undu ma jolit iratina Maria ajujudu. Baka hari undu kia jolit iratina waligala dukadu kacuda. Amalik kia jolit iratina waligala, shamara wajem pa enan ulit iinya kau jujuda. Jolit irati, galat terapimu, bahkan dukung kurit, bahkan gadit, enabuna jenara pati, kanda jajah bisu, kasumasimu kanda kursu, aku plis kurit, makurida, kasumas, aku merasa nengjele, itu hitung bota, hutan sah, kawaju cura, asumarat media kanda ratiha sahami, dewira darbu somthane. Kerana kontraktis nama kita fikir macam cula rada bersuara, wakai yang mau, kaya ni untuk mana kita jadi ada, ikhati, ikhafin ada apa tanif, kita kelihatan mah, urfatan seni cecu, berbara, kama yang kerabia kelis nama makut awalan ki, ya ada untuk mana seni korun atau sesu. Kelihatan orang urfat, warun itu epistenis, warun kafe negara fatenis, gudda kelihatan orang populis itu makudi, itu si salah, aje cakup salah, itu si kawajasi, nuti ada media kan rati, ada mana aku apa mana aku jenye boleh kos nama le, gama kesatim, inspeak, anspeak je cura, orang kan ada tulis tingkas, malafi, gursa ini nak gursu. Iona lulu, akabah kuditi, iona kursu, akah operis kuditi, iona ujian tawa tuhmu, akhirnya kuditi jocora, anak makurin, nanti mal jadi rupacu, panah jadi rupacu, nanda ubara biru rupacu, tapi operis tu makusat, naga ini nanti pakai jocora, deka, ini saka, akhirnya makan, operis wshamaran hitung kawa, operis wshamaran ikesa, unda sana jalan agaru. Karena netriat esok itu jenis misalnya kau cuma tu, sisteri kau kan irat alat, karena zina berajar di Dubai jadi, itu jenis netriat itu asa amale, kamu itu nasa misalnya kau jujur, kan? Opelewan ira insurat, on number padu jenis nasa, ama opelewan kini tu kau opelewan ira insurat, tapi opelewan syawaran itu asa ni nanti, ane tak karani opelewan ira insurat, tu opelewan syawaran itu insurat. Unnim berbadu beli wajah ira wujudnya nasa wujudnya tawar itu, beli wajah marani garu itu nasa usah wujud. Sesiri ko kan irat alat dibaca, wan nanti kasihin opat lu si itu nasa itu lah. Makud semua aku polis ko sah. Omasi sah opat tu itu nama riata. Bakat itu nak kursi nak kursa, bakat itu nak lulus nak lula, nanti fata itu lah. Anu semua. Baka ini minamit isa beranjara ini semua baka ini minamit na beranjara ni sini cucu berbada eka di kena baka ta ni sini jauh pulu teko jafi kesa ni sini divisi jara nati baka di baka niti dokun gori ifa mana purara baka iti sini mufajisa simu ifa mana gora ni sini cucu berbada turtin ke turtin na fe turtin kare no hatau jero berat simu video
biraatiin walitti deebinuu ta'a. Gaaffii barbaadanis immoo gaafachuu dandeessan, akkasumas immoo bakoodii gaafachuu dandeessanii. Akkas nagaannaa tura. Oolmaa gaarii isiniif haa ta'u.